Hubannoo Seeraa kun qophii Hubannoo Seeraa walxeensa mana hojii abbaa langaa waliigala federaalaa fi Fana Broadcasting Corporate deeggarsa mahallaqaa USAID Itoophiyaatti Justice Activity-tiin isinii dhiyaatudha. Hubannoo Seeraa. Harka fuuna kam jirtu dhaggeeffatoota keenya kabajamoo kun qophii waajirri abbaa langaa federaalaa Fana Broadcasting Corporate waliin wal ta'uudhaan isinii dhiyeessanidha. Qophii keenya har'aa kana keessatti qabxilee ijoo garaagaraa lama qabannee isinii dhiyaanneerra. Kan jalqabaa dhimmoolee yakka ilaalchisanii murteewwan garaagaraa waajirri abbaa langaa waliigalaa federaalaa himatarratti dhiyeessee fi murteewwan manneetii murtiitti argatan akkasumas immoo dhimmooti hojiiwwan waajirri abbaa langaa waliigalaa keessaa dhimma qabxii xiyyeeffatu irratti oduuwwan qindaa'anii jalqabarratti kan isinii dhiyeessinudha. Ittaansuudhaan immoo waa'ee riformii yookaan immoo jijjiirama waajirri abbaa langaa waliigalaa federaalaa keessatti gaggeeffame ilaalchise turti ogeessa waajira abbaa langaa sanaa waliin taasisnee qindeessinee qabannee isinii dhiyaannee jirra. Isinis egaa amma xumuraatti nu faana turaatii nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Mee amma jalqaba oduuwwan dhimma himannaa abbaan alangaa waliigalaa federaalaa dhiyeesse manneetii murtii yakkawwan garaagaraa irratti murtii kennanii oduu qindeessine gurraan isin ageenyu. Oduu Hubannoo Seeraa. Yakka namoota daldaluu irratti kan bobbaa'ee Zakkaariyaas Kidaane hidhaa cimaa umrii guutuutiin akka adabamuu itti murtaa'ee jira. Namicha shiboo elektiriikaa hatee hidhaanii irratti murtaa'ee jira. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti gabaasawwan mirgoolee namoomaa ilaalchisanii dhiyaatanii fi namootii kana keessatti hirmaataniif waltajjiin beekamtii kennuu qophaa'ee gaggeeffamee jira. Amma oduu bal'inaan. Yakka namoota daldaluutti irratti kan bobba'ee Zakkaariyaas Kidaane hidhaa cimaa umrii guutuutiin akka adabamutti murtaa'ee jira. Himatamaa Zakkaariyaas himatawwan 8 himanni kan itti dhiyaatee ture yommuu ta'u himata 1ffaa fi 2ffaa seera yakka mootummaa federaala dimokiraatik rippubilika Itoophiyaa keewwata 32 muraa 1 muraa haa fi labsii yakka karaa seeraan alaa namoota imalchiisuudhaaf ba'e lakkoofsa 909 amma labsii lakkoofsa 1178 muraa 2012 bakka bu'ee keewwata 3 muraa 1 muraa haa akkasumas immoo keewwata 3 muraa 2 muraa haa fi 6 darbee argamuudhaan balleessitummaan itti mirkanaa'ee jira. Himatamaan kun himata abbaan alangaa isa irratti tarreessin jireenya isaanii fooyyeffachuudhaa fi Itoophiyaatti karaa Sudaanii Liibiyaa bakkee biin waller jedhamu gaanii kan turan Daani'eel Xilaahunii fi Mahammad Alamuu kanneen jedhamanii amma lubbuun isaanii darbee jiru meeshaa waraanaadhaan sodaachise anatti simbitee tokkoon tokkoon keessan doolaara 5,500 naa kafalaa kanaachi asumatti duutu jechuudhaan harkaa fi miila isaanii shiboo elektiriikiidhaan reebuudhaan gidirsuudhaan maatii Mahammad Alamuurraa maqaa Feevad Kabbadeetiin qarshii 1,155 galii taasise himatamaa 2ffaa isa waliin ta'ee biraa irratti akkaawuntii isaati irratti qarshii 1,300 galii akka ta'u taasisee jira. Maatiiwwan Daani'eel Xilaahun lubbuudhaan hin jirre qarshii 1,167 akkaawuntii himatamaa 1ffaatiin galii kan taasisan ta'us warreen lubbuun isaanii darbee gidiraa isaanirra ga'anii nyaataaf bishaan gaa dhabuu isaaniitiin lubbuun isaanii darbuu danda'ee jira. Akkaataama kanaan manni murtii yakkawwan kana ilaalee kanneen irratti ragaa qindaa'e ergii dhaggeeffatee booda yakkawwan xixiqqaa kanneen biraa irratti ilaaluudhaan himatamaa 1ffaa hidhaa cimaa umrii guutuu fi adabbii qarshii miiliyoona 1 akkasumas himatamaa 2ffaa hidhaa cimaa waggaa 12 fi adabbii qarshii 1,075 akka adabaman itti murteessee jira. Namichi shiboo elektiriikii hatee harkaaf harkatti qabame hidhaan itti murtaa'ee jira. Himatamaa Wandeessan Dassaaleny Chakkol seera nageenyaa bu'uuraalee misoomaa eegsisuu ba'ee labsii lakkoofsa 464 muraa 97 keewwata 4 darbuudhaan keebila elektiriikii kiiloomeetira 1.5 ta'uu konkolaataatti fe'ee fudhachuudhaaf tuu jedhu harkaaf harkatti qabamuu isaatiin mana murtii olaanaa federaalaa dhaddacha qaqqaaqii qaallittiitti himanni itti dhiyaatee jira. Mitootessa 7/2011 tilmaamaan gara sa'aatii 12:10 ta'u keessa qaqqaaqii qaallitti aanaa 6 iddoo addaa giddugala dargaggootaa jedhamutti qabeenyummaansaa kan humna elektiriikii Itoophiyaa kan ta'e keebilii elektiriikii dheerina kiiloomeetira 1.5 tilmaamamuun
Tilmaami qarshii isaatii immoo 10,475 saantima 44 waliin ta'uu hojiidhaaf kaa'ame fe'ee utuu deemuudhaaf jedhu harkaaf harkatti irratti qabamee jira. Konkolaataa lakkoofsa gabatee 3,9,4,0,4,1 ETI jedhuun fe'ee utuu deemuudhaaf jedhu harkaaf harkatti qabamee jira. Abbaan langaa waliigalaa nama ragaa fi sanadaa irratti dhiyeesseen ofirraa ittisuudhaa fi ijaan dandeenyeef dhaddachi gaafa eebila 28 bara 2013 oole hidhaa cimaa waggaa 10 akka adabamu itti murteessee jira. Dhaabbata mootummoota gamtoo manatti gabaasawwan mirgoolee namoomaa ilaalchisanii qophaa'aniif namoota hirmaannaa cimaa keessatti qabaataniif waltajjiin beekamtii kennuu qophaa'ee gaggeeffamee jira. Abbaan langaa waliigalaa mootummaa federaalii dimokiraatik rippuubilika Itoophiyaa ogeeyyotaa fi qooda fudhattoota gabaasa qabaa mirga namoomaa kanarratti hirmataniiru jedhee waltajjii beekamtii kennuu waxabajjii 10 bara 2013 gaggeessee jira. Waltajjicha haasawaadhaan kan bananii abbaa langaa waliigalaa federaalaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos dhaabbanni keenya yeroo hedduu kan beekamu hojii qorannaa fi mannaadhaan ta'e gabaasa mirgoolee namootaasi waggoottii 2-3 darbanitti hojii hojjenne keessaa tokko ta'uu isaatiin hojicha immoo qophaa'u dhaabbaticha keessa ta'e ajajuu danda'uu kootii fi gammachuu guddaan qaba. Waltajjiin kunis warreen kana keessatti hirmaataniif beekamtii fi galateeffannaa kennuufi jedhanii jiru. Itti fufuudhaanis wayita qophii gabaasichaa rakkoolee turanii fi fuchawwan gaarii turanii maal akka turanii akka fucha gaariitti fayyadamnas jedhanii jiru. Dr. Daaneel Ximootiyoos gabaasawwan gara fuula duraatti yommuu ergamanii abbaan alangaa waliigalaa ergaa ijaa jedheeffatoo hin taane qaamoleen dhimmi kallattiidhaan isaan ilaallatu ofii beekanii abbummaadhaan hojjechuu qabus jedhanii jiru. Qooda fudhattootaa fi namooti qophii gabaasichaati irratti hirmaataniifis galata guddaa akka qabanis ibsanii jiru. Oduun qophii waajjirri abbaa langaa waliigalaa federaalaa Fana Broadcasting Corporate waliin wal ta'uudhaan isinii dhiyeessanii har'aa kana keessatti oduun qindeessinee qabannee dhiyaanne kanumaan muuziqaa ce'umsaa kanaan immoo gara qabxii ijoo keenya kan biraatti isin dabarsina. Qophii waajjirri abbaa langaa waliigalaa federaalaa Fana Broadcasting Corporate waliin wal ta'uudhaan isinii dhiyeessanii kanarraa kan kunoo jalqabnee jirra. Oduu dhimma seeraa fi dhimma waajjira abbaa langaa ilaallatu dhimmoolee yakkaa garaagaraa murtii argatanii oduu isaanii isinii dhiyeessinee jalqabnee jirra. Ammas turmaanni keessan dhufaan haa ta'uu jennaa kun qophii waajjirri abbaa langaa waliigalaa federaalaa Fana Broadcasting Corporate waliin wal ta'uudhaan kan isinii dhiyeessan sagantaa torbaniiti. Muuziqaa ce'umsaa kanaan gara qabxii guutuu qophii keenyaatti isin dabarsina. Biyyi keenya Itoophiyaan adeemsa jijjiiramaa ergii eegaltee waggootiin lakkaa'amuu jalqabanii jiru. Waggootii lakkaa'aman kana keessattis egaa dhimmoolee jijjiirama argatan keessaa tokko inni guddaan akkaataa kenniinsa tajaajila sirna haqaati irratti jijjiiramaa itti fiduuf hojjetameedha. Sababiin isaas seerri jiruu fi jireenya dhala namaa keessatti iddoo adda duraa qaba waan ta'eef jireenya lammii fooyyessuudhaa fi adeemsa haqaa fooyyessuun barbaachisaa waan ta'eefidha. Maarreen nuti egaa har'aaf qophii abbaan alangaa waliigalaa federaalaa Fana Broadcasting Corporate wal ta'uudhaan qophii isinii dhiyeessanii har'aa kana keessatti jijjiiramni yookaan riformiin waajjira abbaa alangaa waliigalaa federaalaa keessatti taasifame irratti qophii qindeessinee qabannee isinii dhiyaannee jirra. Riformiin gaggeeffame kun maal of keessatti qabatee jira? Kan kaleessa ture maal ijaa ta'ee fi riformiin itti gaggeessuun barbaachise yaada ijoo jedhuu fi yaada bu'uu wal fakkaatu kanneen birooti irratti waajjira abbaa alangaatti turmaata ogeessa mana hojichaa waliin taasifne qindeessinee qabannee isinii dhiyaanneerra. Riformii gaggeeffametti darbuu keenyaan dura mee hojii fi itti gaafatamni waajjira abbaa alangaa waliigalaa federaalaa maali laata? Kanarratti hubannoo xiqqoo deebii ogeessarraa arganne isinii kennine walitti adeeminu. Indaalkaachoo Warquun jedhama. Waajjira abbaa alangaa federaalaatti daayireektara kutaa hubannoo seeraa barnootaa fi leenjiti. Tole, galatooma. Waajjirri abbaa langaa federaalaa kaayi seera ittiin dhaabbateen kanaan lakkoofsa 943 2008 hojiileen garaagaraa akkasumas dirqamnii fi mirga adda addaa kennameefiira. Kana keessaa inni jalqabaa dhimma yakkaa irratti
imma yakka dimmoota federaalaa ta'an irratti yakka dimmoota yakka abbummaan qabate kan hoogganudha. Kanas yeroo dhimmi yakka uumame akka federaalaatti dimmoota federaalaa ta'an kan magaalaa Finfinnees ta'e Dirreedawaa akkasumas immoo sumattuu biyyattii keessatti biyya Itoophiyaa keessatti yakkoota uumaman yakkoota federaalaa ta'an irratti yakka sana qorachuun sana erga qorannoon xumuramee booda immoo galmee yakka sana irratti wanta dhuma ta'e kennuudhaan kana jechuunis yookaan himata banuudhaan yookaan immoo inni machiisu jedhee cufuudhaan abbummaadhaan kan hojjetudha. Kanaan hojiin isaa inni duraa kana. Inni lammataan immoo dhimma siviilii irrattis akkasuma gorsaa seeraa mootummaa federaalaati. Waajjirri Abbaalangaa gorsa seeraa federaalaati mootummaa federaalaati. Dhimmoota siviilii kan dhimma mootummaa ilaallatu hunda keessumayyuu waliigaltee adda addaa waliigaltee isa guguddaa qaamoleen mootummaa raawwatan ilaaluu sirreessuu mirgi yookaan dirqamni kennameefiira. Kana malees immoo dhimmoota waliigalteedhaan walqabatee akkasumas hariiroo siviiliitiin walqabatee mootummaan himatamu bakka bu'ee dhaabbachuudhaan kan hojjetudha. Kana malees immoo dhimmoota wixinee seeraa wixineeffaman akka federaalaatti bahan wixineessuudhaan akkasumas immoo wixinee qaamoleen adda addaa wixineessanii fidan sirreessuudhaan ilaaluudhaan gorsa kennuudhaan kan hojjetu ta'a. Kana malees immoo qabeenya yeroo adda addaa hannaan fudhataman kan federaalaa ta'an kana hordofee deebisiisuudhaan hojii guddaatu kennamee fi kana malees immoo seeronni federaalaan bahan mana maree federaalaan bahan akkasumas immoo mana maree ministerootaatiin bahe hojiirra olmaa isaanii kan hordofu ta'a. Kanaanis akka wanti seeraan ala hojjetame yoo jiraate akka sirreeffamu gorsa kennu akkasumas immoo qaama ilaallatuuf akka sirreessaniif ajaja kennu mirga qaba. Yookaan immoo hojii itti kenname keessaa isa tokkodha. Kana malees immoo hubannoo seeraatiin walqabate uummataaf hubannoo seeraa kennuun dirqama itti kennameera. Kana malees immoo leenjii qaamolee federaalarra jiran leenjii seeraan walqabate kennuunis akkasuma kennameera dirqamni. So kana hojiin Abbaalangaa federaalaa kan hojjetudha jechaadha. Waajjirri Abbaalangaa egaa waajjiraalee adeemsifamaadhaan riformii guddaan irratti taasifamuu qabu jedhamee mootummaatiin itti xiyyeeffatamedha. Maarree waajjirri Abbaalangaa mee riformiin taasise maal maal fa'aadha jenneerra obbo Ndaalkaachoodhaan. Akka biyyattiitti waggoota sadan darbanii eegalee riformiin adda addaa hojjetamaa jira. Riformiin hojjetamaa jiran keessaa riformiin seeraa isa guddaadha. Iddoo guddaa isa qabudha. Riformiin seeraa kun kan barbaachisee fi jalqaba seeronni kana dura bahan mirgoota namootaa kan cunqursan turanii seeronni tokko tokko. Kana malees seeronni yeroo bahan uummaticha yookaan immoo qaama uummataa kan ta'an kan qaamota isaan ilaallatu kan hirmaachisee hin turre. Kanaafuu seerota kana biyyattii kana gara fuulduraatti tarkaanfachiisuudhaaf seerri seeraaf seeraan bulchuudhaaf olaantummaan seeraa akka kabajamu gochuudhaaf riformii seeraa gochuun barbaachisaa ture. Kanaafuu kanaan walqabatee riformiin seeraa babal'aan hojjetamaa turaniiru ammas hojjetamaa jira. Isaan keessaa eeruudhumaaf fakkeenyaaf seera dhimma shororkeessummaa jira. Seerri qaamolee miti mootummaa ta'an yookaan NGO isaan jennuun kan ittiin bulan jira. Seeronni adda addaa seeronni miidiyaa akkasumas immoo seeronni uggota hedduudhaaf biyyattii keessa turan kan akka fakkeenyaaf seera daldalaa commercial code isa jennuun kan kana fafakkaatan sirreeffamanii seeronni haaraa akka ba'an godhameera. Kana gochuun keessatti mirgoota namoota dhuunfaa akkasumas mirga common rights isa jennuun kan dhuunfaatiin dabalata kan jiru isa kabajanii kabachiisuudhaaf waa hedduu waan taphatuuf kanaaf seeronni kun
barbaachisan reform gochuun haala saniin reform ta'anii itti deemamaa hojjetamaa jira. Ammas baay'een hojjetameera, kara fuulduraattis hojjetamaa jira. Reformii kana hoogganuu keessatti iddoo guddaan kennameef waajjira abbaa langaa federaalaati. Waajjira abbaa langaa federaalaa kana gochuu keessattis immoo ofiisaa qofa miti kan hojjechaa ture. Ogeeyyii seeraa biyyattii keessatti beekamoo ta'an gorsaa reformii seeraa godhee hundeessuudhaan isaan shoora guddaa akka taphatan gochuudhaan rakkinoolee yeroo hojii isaanii keessatti argan akkasumas immoo qorannoof qo'annoo gochuudhaan wantoota rakkinoota adda baafaman sana sirreessuu irratti hundaa'ee reformicha kana hojjechaa tureera. Ammas hojjechaa jira. Waajjirri abbaa langaa federaalaa egaa itti gaafatamaa fi dirqama hojii amma ogeessi waajjirichaa nuu ibsanii gaaffii keenya duraa irratti ibsanii dhaggeeffattanii jirtu. Haala waliigalaatiin biyyattii keessatti akkaataan kennisa tajaajilaa mijataa ta'e akka jiraatuu fi kan hojjetu ta'uu kaasanii jiru Obbo Hundaarkaachoon. Maarree waajjirri kun yommuu hojiiwwan gurguddoo kana hojjetu qaamoleen qindaa'ee waliin hojjetu ni jiraata. Maarree kanaan qabnee nutis waajjirri abbaa langaa qaamolee raawwii hojii isaati. Raawwii hojii isaa seeraatii fi keessumaa naannolee waliin qindoomina inni qabu maalii jennee odeeffannee jirra. Waajjirri abbaa langaa federaalaa hanga ammaatti hojii isaa magaala Finfinnee fi akkasuma magaala Dirreedawaa irratti kutaalee adda addaa banuudhaan hojjechaa jira. Haaluma kanaan uummata hubannoo seeraa qabachiisuudhaaf miidiyaalee adda addaa fayyadamuudhaan akkasumas immoo uummaticha haala brooshariitiin kana malees immoo qaamaan naqee iddoo adda addaatti argamee hubannoo seeraa kennuudhaan hojjechaa jira. Akkanumas qaamolee mootummaa biroo waliin akkasumas qaamolee miti mootummaa ta'an biroo waliin hariiroo cimaa uumuudhaan waliin hojjechaa jira jechaadha. Sadarkaa idil-addunyaattis haa ta'u biyya keenya keessatti dhimma seeraa kanaan qabnee haalli hojiirra oolma isaatii garaagarummaa ni qabaata. Fakkeenyaa fi namootni shakkiidhaan yakkamanii qabamanii to'annaa seeraa jala oolanii ergi to'annaa sana oolanii dhimmichi qoratamee dhimmichi qorannoo murtii xumura argatee booda dhimma kana keessaa hirmaannaan qabdanii bilisadhaa jechuudhaan namootiin bakka itti adabbiidhaaf ta'anii turanii yookaan manneetti sirreessaa keessa akka gadi dhiifaman ni taasifama. Sanaan booda garuu yeroo adabbii jala turanitti beenyaan kafaltii yeroo isaaniitiif yookaan xiinsammuu isaanii deebisuu danda'u kennamuuf hin jiru. Garuu kun biyya keenyatti dhimmoolee riformii barbaadan ta'ee argameeraa jedhu. Obbo Hundaarkaachoon. Namoonni yeroo hedduu waggoota 2-3 sanaa oliifis hidhamanii mana murtiitti wal falmaa turanii bilisaan yeroo bahan jira. Kanarratti hubannoo fudhachuu an qabnu yakki sun hin raawwatamne jechuu miti yeroo mara. Namoonni bilisaan bahan jechuun yakki sun hin raawwatamne miti. Yakkicha raawwatameera garuu ragaan namni himatame sun ragaa yakkicha sana hojjateera kan jedhu ragaa gahaan dhabamuusaa ta'uu danda'a al tokko tokko. Fakkeenyaaf mana tokko keessa cabee hatameera jennu fakkeenyuma salphaa kaasuudhaaf. Manni sun cabee hatamuunsaa ni beekama. Garuu eenyutu cabsee hatee isa jedhu sana nama obbo Baqqalaa jedhamu kan nama obbo Caalaa jedhamutu cabsee hate jedhamee yoo shakkame ragaa irratti funaanname ragaan hanga ta'e agarsiisa ta'e saniin abbaan alangaa poolisiin qorannoo isaanii adeemsisanii mana murtiitti mata irratti banu. Yeroo mana murtii gahu immoo falmiin yeroo deemsifamu fakkeenyaaf jarri kun haala gahaa ta'een mana murtii haala amansiisuun ragaan irratti hin dhiyaanne ta'a. Yeroo sana manni murtii bilisa baasa. Kun mirga kabajamuu qabudha. Heera mootummaa irrattis kan taa'edha. Mirga namoota shakkamanii fi namoota qabamanii hidhamanii mirga. Garuu akkuma ta'etti immoo osoo yakkis hin raawwatamin yeroo namoonni wanta adda addaatiin irraa ka'ee sababa adda addaatiin hidhamanii yakka tokko osoo hin raawwatamin yakkicha osoo hin raawwatamanii shakkamtaniirtu jedhamanii hidhamanii himannis irratti banamee yeroo turanii gadhiifamantu jira. Yeroo wantoota rakkina akkas uumaman sanii fi akka biyyattii keenyaatti wanta kompenseetti itti godhan wanti kaffalamuuf hin jiru yookaan wanti isaaniif bakka waan isaan dhaban sana yeroo hidhaarra turan saniif wanti biyyoonni biraa ni qabu seera isaanii irratti. Kuni maalirratti hundaa yeroo baay'ee humna biyyattii irratti humna ikoonomii biyyattiin qabdu san irratti dinagdee biyyattii santu murteessa. Fakkeenyaaf Ameerikaa osoo deemte namoonni yeroo baay'ee miidiyaa irrattis dhageessaniirtu yoo ta'e
namni tokko fakkeenya fuggoota 50 fidamet ugga saditti dame ugga 68 beheera namni sun yero bae sanitti yero hidaadabo yekka san akkarawotamne himameer so kuni biye kenya qofatti miti biye bratis inuma ummama yero addadumman sagaru biyonni sun nama sani fonta compensate god angate yero sasana debisu fi batus angate compensate god biye kenya kesatti kuni yero amanjiru atau male ser hariro dimayekka amhara witni fame akka serate ebu parlama federal arka jurratti won angate ibsamejira kanarratti so inni sun serri sun gubaw angate rakkina kana wanta solf godu dandaw da fakkenyaf namni tokko mana murtiti himame manni murti sun ballesa rawwatter tayde timurte seboda namti ci sun sanaboda carran qabu mayni oliyenno demu namti ci sun oliyenno deme o kan moliyenno so sun demin isu danda fakkenyaf nama jefter tayde namni due dame sun dufu danda ero dunu kunnama ero won monna kana ero kunnama njir ero kana manni murti hala tingaddi sun jur seeran qabnu seera tingaddi sun amma garu itine seera hara am kana kesat manni murti irratti murte seson dimmi sun rawwatamne ta'u yogura gargate dimma sanatti deebi ilaaluf mirga kan kennuf review of judgment isajan kan qabate amma witine seera parlamar ka jiru kan irratti galeera inni kun immo reformi ergama hasofne san ke sai satokoda so jijjiramon akasi dufa jiru wanta jedun si kasu barbade senabi kenya seera wal qabate jiru ni kodiwan seera yakafi hariro hawasa wogoti hedduda andura kan baanida marre dimmi seera adabbin kennamu yokan mo dimmi barsiftumma saati amuma biyi guddacha demu qarominni teknoloji baballacha demu wulin guddacha demu yokan jijjirama demu ndirqama kanallalchise wajirra balanga wuli gala federala imma kanaf tiye fanna kenna jiraachu sanuttiman obondalkachon kodole dan walqabate reformi kessatto jetama jiran kessato kod fakkenyaf kanadura sanujetaman jiru kenya dimma hariro civili kesat civili kan civil code sajannun ftaber higga marifani sajeram kesa kan jiru kesa fakenyaf wonton adda yero adda bahani civil fakenyaf ser hariro mati achi kesa behe barakuma lamarrat sirayra kana males dimmi ojeta fojjechisa sera san kesa jiraturi behera inni sun bara saddettami way kessa behe ture ammo barren gadda kuma lama fukuda tokko kessa sirraera ammalle kodin daldala kanan sin jede commercial code kan afana marifani nigd gennun bara asay kessa goto shantami lama mo jatama ndura behe ture amma bara kana sirraye akahara sera harata behe kana males amma kanan parlamar ka gera sin jede kodin dimhariro falmi yakka kunisam ugga shantami way kan darbeda ugga jatama way kan taw inisam parlamar ka jira sirre fama jira so irattu jatama jira amma yero amma kodin hafe civil code kan dimhariro sira isa jennu qofa malekun sirra jiru sirra anis jiru dimme yakka barak sagal tamija sirre famir kan barak sagal afurtami sagal behesun sirre barak sagal tamija har bahe hojira oler so harifamira yechu ammas kanari famajiran jiru so irattu jetamajira reforming sera irattu jetamajiran kesa kodon yokanimo seerota addaadda walitti qabate kan jiru sirraa kan jiran ta'u wajirra balanga hojinisa qaamole haqa hunda walini ka walitti hidatu ta'u saatin qaamole haqa walini qindo mundir kamada marre kanneen akka policy tv manneti murti akkasumas qaamole haqa kanneen bro walin jechuudha marre kanaan qabe wajirichi qaamole haqa kanneen policy fi manneti murti fi kanneen bro walin qindo minan hojjecha jiraachuun sa maal fakkaata gaafi jedhu kaasneer ogeessa seeraa kanaaf hojin seeraa hoji qaamni tokko jete qaamni tokko xumurumiti especially why yakarrat akka figicha ulee walarkaa fuudhuti wantich policyin fakkeenyaaf qorannoo eegale abbaana langa qorannoo sana seeraan adeemsifamu saa ilaale himata bana himata wabane manni murtiitti bana manni murtii immoo ilaale dhimmicha walfalmisiisee murtii kenna sana booda immoo mana sirreessaatti ergama
kanaafu qaamonni seera keessatti hirmaatan hedduudha. So hojii kana seeraan hojjechuu hogguu barbaachise qindoominni dirqama jiraachuu qaba qaamolee seeraa gidduutti jechaadha. Kanaaf qaamolee seeraa biroo ta'an kan akka mana murtii, poolisii, mana qopheessaa akkasumas immoo abukaatoo dhuunfaa waliin hariiroo hojii gaariitu jira yeroo ammaa waliin hojjetamaa jira. Kana haala kanaan sirna riformii seeraa kana bakkaan ga'uu keessattis shoora olaanaa qaba. Haala kanaan itti deemamaa jira. Dhimmi seeraa immoo ka'uugaa uummata biratti wanti hubatamuudhaa qabu namni mirgasaa kabachiifachuudhaa fi dirqamasaas waliin beekuun barbaachisaadha. Sababiin isaas akkuma mirgi ofii kabachiifamuudhaaf gaaffiin dhiyaatu yookaan immoo fedhiin jiraatutti dhalli namaa wayita jiraatutti seera kabajuu keessatti dirqama qaba. Dirqamootii isaa kanas beekee uummatichi wal faana adeemsisuutti irra jiraata. Keessumaa dhimma seeraa waliin wal qabatee dirqamaa fi faayidaa wal qixa hin geggeessan taanaan rakkooleen garaa garaa mudachuu danda'u. Kanaafu uummanni keenya waa'ee mirga isaati yommuu kaasu dirqama seeraan isa irra kaa'amee jiruuf wantooti seeraan kabajuu qabullee dagachuun irra hin jiraatu. Ta'us garuu dhimma mirga isaati irratti immoo haqaan fayyadamuu sirriitti hubate ittiin tajaajilamuu qaba jedhanii jiru. Gaaffiif deebii isaan faana taasisne keessatti obbo Indaalkaachoon. Namni kamiyyuu seera hunduratti walqixa. Namni kamiyyuu immoo yakka yookaan immoo dhimma yakka ta'e raawwatu irratti seera beekuu dhiisuun adabbiirraa isa hin hambisu. Kanaafuu namni kamiyyuu seera biyyattiitiin beekee buluu qaba. Kana gochuu keessatti seera beeksisuu keessatti immoo qaamoleen mootummaa adda addaa dirqama qabu. Qaamoleen dirqama qaban keessaa tokko waajjira abbaa alangaa federaalaati. Kanaafis waajjirri abbaa alangaa federaalaa kutaa of danda'e tokko kutaa hubannoo seeraa irratti hojjetu. Kutaan hoogganu jechaadha. Isa irratti hundaa'ee hojjetamaa jira, hojjechaa jira. Kanarratti hubannoo seeraa gahaadha jechuu miti. Miidiyaalee adda addaa irratti hubannoo seeraa kennuudhaan kana malees uummataaf haala brooshariitiin fuuldura qaamolee waltajjii adda addaa irratti argamuudhaan dhimma seeraa irratti hubannoo akka argataniif hojjechaa jira. Kana malees akkumaati jette seeronni tokko tokko mirga namootaa kan hacuucan turanii mirga namaa kan neegisisne turanii soo isaan sun sirraa jiru amma sirreeffamaa jiru. Al tokko tokko immoo seerichi bareedaas ta'ee raawwii irratti hanqinoota jira. Kanammoo ilaalcha irraa gocha malaammaltummaa wantoota kana fakkaatan irraa madduu danda'a. Isa sana sirreeffamaa jira. Haala saniin sirreeffamaa jira. Wanta hundarra garuu uummataaf fanaan dhaamsa dabarsu namni kamiyyuu seera kabajuun dirqama. Biyya kamiyyuu irrattuu biyyoonni guddatan jedhaman wanti ittiin beekaman keessaa tokko ikoonoomiidhaan guddachuu qofa osoo hin ta'in seera kabajuudhaan. Hubannoo guddinaati. Hubannoo biyyattiin sun guddatte ittiin jedhamee beekamu keessaa tokko seera kabajanii. Seera biyyattii kabajanii deemu keessatti inni guddaadha. Kanaafuu seera sana kabajuuf immoo beekuun dirqama. So uummanni hubannoo seeraa kennaman adda addaa hordofuu qaba. Kana malees immoo hanga danda'e ofii isaatiin seerota sana ofiin hubachuuf hojiilee adda addaa ofii isaatiif hojjechuu qaba. Haala saniin seera sana kabajee yoo jiraate namni kamiyyuu seera kabaje taanaan namni kamiyyuu walitti hin bu'u jechaadha. Biyyattii keessatti nageenya dhufaa, biyyattii sana keessatti guddina dhufaa, biyyattiin sun immoo jireenyaaf biyya toltu taati jechaadha. Kanaafuu haala saniin uummanni kamiyyuu seera kabajee namoota seera immoo hin kabajne yogguu argu qaamolee seera kabachiisanitti dabarsee kennuudhaan ragaa ta'uudhaan wanta irraa eegamu bahuu qaba. Kanaafuu uummatichi kana yogguu godhe hubannoon seeraa isaanii guddataa, seera kabajuun isaanii guddataa. Haala kanaan itti gaafatamummaa jalaas bahuu danda'a jechaadha. Waajjirri abbaa alangaa waliigalaa federaalaa ergi biyyattiin jijjiirama eegaltee waggootii 2-3 lakkaa'amaniiti as jechuudha. Waajjiricha keessattis riformiin gaggeeffamuun irra jiraataa fi wantootiin dhimma seeraa laallatanii kanaan dura biyya keenya keessa turanii dogoggorawwan garaa garaa qabu waan ta'eef sana ilaalchisee waajjirri abbaa alangaa waliigalaa federaalaas dhimma seeraa irratti qooda olaanaa qaba waan ta'eef hojii riformii hojjechuun barbaachisaa ta'e riformii kana hojiirra oolchee jira. Haa ta'u malee riformii wayita hojiirra
oolu tigaru wantootiin jiran hundumtu halkan tokkoon yookaan immoo galgala tokkoon sirraa'anii bulu wanti hunduu gaafuma tokkoon sirraa'aa jechuu miti. Wantootiin adeemsa keessa sirraa'uu qaban yookaan immoo adeemsa keessa sirraa'uu malanis akka jiraatanii hubatamuun dirqamadha. Maarree kanaan qabee dhimmooti riformii kanaan wal qabatanii wantootiin fooyya'an yookaan immoo akka fooyya'aniif adeemsarra jirani murtii garaagaraa eeggachaa jiranii akkuma jiranitti ta'e wantootiin sirraa'uun irra jiraatu ammallee hin sirroofne waan jiru waan ta'eef kanaafis ummanni obsaan eeguudhaa fi dhimmootiin kun akka sirreeffamaniif carraaqii gama isaatii taasisuu qaba nuun jedhanii jiru ogeessi seeraa kun. Yeroo riformii jennu guyyaa tokkotti wanta hojjetamee guyyaa tokkotti jijjiirama wanta fidee dhumuu miti guyyaa guyyaadhaan hojii adda addaa hojjechuu barbaada qaamoleen kanarratti hirmaatan hundi isaaniyyuu wanta irraa eeggamu shoora isaan irraa eeggamu bahuu qabu. Akka mootummaatti riformii seeraa fidanii namni kamiyyuu seeraa ol akka hin taane olaantummaan seeraa biyyattii kanarratti akka kabajamu gochuuf qaama mootummaatiin gara mootummaatiin shakkiin tokkollee hin jiru kanarratti mootummaan hojjechaa jira. Garuu yeroo hojii keessatti galtummoo asittis achittis rakkinooleen hin uumaman jechuu miti. Rakkinooleen kun kan uumaman waa hedduurraa dhalata rakkinni kun. Tokkoffaa ga'umsa namaarraa ta'uu danda'a. Lammata ilaalcha namoota waajjiraalee haqaa kana keessa hojjetan ta'uu danda'a. Kana malees immoo hooggantoota poolitikaa ta'an kanarratti komiitimentii gahaa fudhachuu dhabuudhaan dhiibbaa adda addaa uuman jiraachuu malu. So kana guyyaa tokkotti hiiktee hin fixu miti. Garuu jijjiiramoota fidaa deemudha wanti guddaan riformii keessatti. So riformicha bakkaan ga'uudhaaf jijjiiramni guyyaa guyyaatti torbeetti ji'a waggaa waggaatti dhufuu qabaadha. Haala saniin hojjetamaa jira dhufaa jira. Garuu ammas akkuma ati jette hanqinoonni garaagaraa ni jiru. Fakkeenyaaf murtee manni murtii kenne raawwachiisuu dhabuu mana poolisiidhaan qaamolee biraatiin raawwachuu dhiisuu. Fakkeenyaaf yeroo qorannaa yakkaa gaggeeffamu namoota ragaa malee hidhanii yeroo hedduu tursiisuu akkasumas immoo namoota hidhamuu mallee ragaan irratti hin argamne sodaachisuuf okkoraa adda addaa irratti gochuuf hidhuun wantoonni akkanaa ni jiraatu ammallee dhaabbatanii miti. Kana garuu jijjiiramoonni baroota darban irra jijjiiramoonni ni jiru. Ammas kunis irraa jira. Rakkinni iddoo jirutti immoo iddoo rakkinni jiraachuun isaa hubatametti akka mootummaatti qaamolee kana godhan adda baasuudhaan tarkaanfii irratti fudhachuun tarkaanfii seeraa akka isaan kana gochuu isaaniitiin mirgaa akka hin qabne waan beekamuuf seeraanis wanta nama gaafachiisu waan ta'eef qaamolee kanarratti seera kabachiisuun yookaan immoo adabbii adda addaa akka argatan gochuudhaan hojjetamaa jira. Kuni gahaadha jechuu miti. Uummatichi rakkinaalee hedduu kaasa. Rakkina jiru kanammoo uummata waliin ta'anii uummanni yeroo kennuudhaan rakkinoota jiran uumaman mootummaatti ibsuudhaan qaamolee seeraa kanatti ibsuudhaan sirreeffamuu waan danda'aniif haala kanaan itti hojjetamaa jira. Gara fuulduraattis kana caalaa hojjetama jechuudha. Qophii waajjirri abbaa alangaa waliigalaa federaalaa faanaa biroodkaastiin korporeet waliin wal ta'uudhaan isinii dhiyeessanii har'aaf qindeessinee qabannee dhiyaanne keessatti oduuwwan gaggabaaboo waajjirri abbaa alangaa waliigalaa federaalaa irraa oduuwwan gaggabaaboo odeeffannoo arganne haala oduudhaan isinii dhiyeessineef akkasumas immoo riformii waajjirri abbaa alangaa kana keessatti gaggeeffame ilaalchisuudhaan turmaata itti gaafatamaa adeemsa hojii waliin turmaata taasisne qindeessinee qabannee isinii dhiyaanne kanumaan xumurree jira dhaggeeffattoota keenya. Torbee qophii makanaan sagantaa makana yeroo qabxii ijoo kan birootiin walitti deebina amma torbanitti nagaadhaan nu tura. Qophii kana qopheesse kan inni isinii dhiyeesse Manaala Gabayyooti. Amma torbanitti nagaadhaan nu tura.